kun kopiaa datin. Nagajirtu kabajemtota ordoftota kiin. Kopiaa da kiin yarrakana keisat, limma hidarum sakudishto piarrach, maritasifna. Isafimmo, director olana, wajira manamari projekti kinde sairuma naumacha, hidarum sakudicha oromia, adde konjit bakalaulin, maritasifna. Kanafangat umra kopi kenyata kanulin turchan, kan sinaferum. Adde konjit, maritasifnuf. Eyemoto kesanif, maka ordoftota kenyatin. Ulfada gala Thomas Ninjan. Gala Thomas Ninjan, nafiru kesan. Aye. Gafiko jalikaba kanintasisu. Igahin narumsa, gafuma jalikabam. Irma nahasatino kinimmo. Degers biyala atinal, yokin lika atinala. Irma num hawasatin akko jethamu jalikabame maskano jethamu anjiru. Kanafme gafinko ni jalikaba kantaw. Ijarsi darumsa milkesuf. Irma nahasa. Malfakata turia kami tipsam. Ramana ne fi degersi ummatai gamasadin ture. Toko projecti kana tumursi sudaf malakni. Okin bajanisa hawasa kisa kata imbi kama. Madigali chitin sasa bomo toko bondida lama farji uma sadafan sadetai toko dua adan. Erga gawa ba sanan humani katan hermatu halimija turide chala kisatu akananno kenyet yero projectichi jalkawami game barabaran bitabondi sala harjoman harjomni jeramkun beladan malakan salas Kalati adadati one digger muka hunt gumachati kanture humanikoni. Ega uligaler projectini hit arumsa hegalame nanun oromia bilina torba tukala kananu kenyati gumachi jirajichana. Kambarana bilina tokofi milina kuma ibashanifi milina iba kuma ibasagali to politika bamija. Bilina to kuf to kashan. Kambaringa dao jinga for it come to chan maga. Barader be bilina to kuf to kasadita kawletika wame. Barana mo bilina to kuf to kashan gavato barana. Garagarum manjur. Garagaruma milina di balama olida echa. Malto jetamiti chan mankuni cani mula chujelka. Canini mula chujelka be gau racon. Duratore himbekama projecting kun rakoma kisa kanitore rakko sana kisa be yero yerodan jijiramne mulata jirukon qabatamadan mo yero yerodan humne ibsa madisi sajur sadarka project chiragau kuni kakaumsa gudda humejir habdi kisa to mejira ichada ummata kisa isa ala kakaumsin lamaffa iban kisa ala turisun ummata kisa tiqi humejira ichada Umani nano Kenyas, umani biya Kenyas, barabaran bikilton abatu bal hakatur himbeka. Kesa tu barabaran umani kanarat hermatu garamiliena thorbatu ka sagal barabaran hermata ichala umman bikilton abatu garabikilto miliena biliena lakhawa mula kanakesa tis gien umani Kenya bakawolana kaba ichala. Egan nikamrai hinna rumsakuni enyu ilalche siyasa garagara qabatus garu hidarum sarret altokobe yokin sagali tokodagis yokin degas tokkanin taisisechu kanmo mulatukun kanaf me hinna rumsakun tokuma meta calmetimmu tokuma biyalisa umukeset giyakami betri yokin giyakami ber okay ega duratta komuninkasi Mede arumsa malato ashara sabaf sablamota mata biyiti projecting kun kan mata Ethiopia ti kan aga fajenu ne biya kisa jurus ne hala jurus thoku kanisa godu wain hida arumsa sabudda ti je chundanda kan andura si sena biyiti kanat imbeka. Why worry at Alanity Walkabati, Lalun Danda?
سالس وران ما بيا كيستي بنم ورغي تجرات هدارم سرت ورغي تجرات غراغر مان سياسا كميو جراتو وهاي كنرتي مني بيا كينياس مني اوروموس اوروميانا اورومياس توكو تي وجي كنرتي كان تومساتوري توسا ونغرسيسو وان باي جرا كيستو وانجا هدارم ساول قبتي ورغيتان جراتان نانو لي كينيا كيستي رونانو برابران غوجا سباف سبلموتا نانو لي ولركا فدتو جيتشا اني مال هاجر سيسا وغا وغا ولركا فدني كان مالقتي سساو نقفو دونتي توكوما بيوليساسن توكوما امتا بيتي كان ولتي فيدوف غي غودا قبايتشا وانچانسون ايكو كان قبايتشا دا كناف اما وانچاسنا ولركا فدن كاتانيتين سيمن كاتانيتين كيغي سنانو لين هوند كان ستغر سيسو توكوما كينيا كولتي ده لالچ بيوليسا فين يني هوجتا ماجرو كان كيسد كده هاروم سغديچا غي غودا ساتا بتيراچا كوني غمال هاجر سيسا اما في يورغيتي جراتي دبلين سياسا بيي كينيا كيسا جران لي واي داروم سرت توكوتاني يرو ريسورسي ساسابم لما فاركو وان مولاتان كنرجتس باني يفساي روكنن اسالس داسفورانو كن الون بيتي فالمي راكو ادداتي نكون ماجرو بيالاتي قوق ادداتي جلني يرو وفالمن يرو حق اجرو هيبسن يرو دغا اما بي كينيا قفتي بروجكتي كان هيجارا جرت سنه هو بچيسو كيسات جي غودا قبو تورن كيساتو داسفوران بيالا جران ايوني بي كان كيسا جران كوني مال سي اگر سيسا توكوما كينيا كلتي ادداتي يفوسون توكوما الالچ بيوليسا سنا هومودف جي غودا تابتي جراي چا هيديچي سركا غن رغاو هيكني غمس ياساتين قسمس مو دينك ديبيا غوتيسو كيفسد بواني نيقب مال بروجكتين غوداكون دينك ديس سياسس تي بيي كن تركان فچيسو فغي غودا قبا وانتيف سياسس دينك دي بيي تي كنس كان والكاسو في ججيرم بيي كن كيسد غي غودا تبات يدامي تي كن يغم سو كن قفو دونتين اكو ماغا بيكم راكون كينيا غودا وستروت بيجا كينيت وام اوف يروبا يكنني خاص همني ابسا بي ثينك عبد الرحمن تيمادال ارا اندستري وان غورغودا وان دوفاجرانكون اندستري وان يرو يرو ندبل ماجر بيي كيستي هوميش بيي كيستي هوميش ماجروكون اوريدي دينغري بيي كيست غي غودا قوايچ توكو همني ابسا كانا فيدو سالا همني ابسا كون مدسي سمي غافا طمورم بيي كيست اخي بي حالات غورغورام اوف ديما ماجرايچ وتيكاتي ولتي هيدانس دينغدي بيوت اولاوجن تيكاتي غرا بيوتا شنجا يفساكن فوداچوف كوبا اجرو سانمتو توك ولتي دمسا دينغدي بيوتا اولاوجن ولتي نويدو يسالمو سامن غورغورو مكونمو ديبي دينغدي بيتي اكاوتو وتيكاتي دولاراني كان غورغورمو وغاتي مالقا بيلين اللكاو دولاران اكغلو ان دينك دي بيا كيسات جي غودا قبايچا دي بالي فركولي دو كيسا دربي ان هارون سغود شيتوبيا اجندا غودا منمري نغينيال تورا كومندوران سين كاستان يرو باييتيف غرو سنوند كيسا دربي يرو اماكن مقا بروجكتيرا كاي اما اني سمديسيسرو جلقبير كوني كومالق كومل ما فقطو كوبود تركان في وان فودا تمنسون بيوتا اولاس اكوچن تاسيسيجرا سو بشان كن سن راكوتوف ديما ماجرا راكون سن رغوف ديما ماجرا مالفتيسو ايبان تومسيغا تاسيفما تور غودال اني هلاك مجروتي تيمو هرغمتوني واين بيوم ما سانت نغام
ergamtoota ta'anii rakkoo kanaaf bal'inaan akka saaxilamnu kan nu gochaa ture. Inni alaas akkuma jirutti inni keessaas illee geessa taphateera jechuun danda'amu. Oredii waraana keessas ture jedha. Sanaan wal qabatee rakkoowwan guddaa nu mudataa ture. Keessattuu dhiibbaan alaa cimaa ture. Sun akkaataan ittiin qolatamaa ture. Oredii isinis hin beektu, mana keenyas baay'ee beekaa. Ejjennoo mootummaan keenya qabu. Mirga itti fayyadamuu akka qabu. Pirojektiin hojjennu kun immoo biyyoota ollaa miidhuuf akka hin taane, guddina waliin akka ta'e ejjennoo isaa agarsiisa. Kutannoo qabu mootummaan keenya agarsiisa. Falmiiwwan adda addaarratti hojiiwwan dippiloomaasiin hojjetaman guddaa ture. Kunin maal agarsiisa? Injifannoon hamma arganne pirojekticha odoon dhaabin falmiin keenya akkuma jirutti ta'e. Hojichi immoo halkanii guyyaa hojjetama. Gaaffiin dhiyaatu kun immoo karaa nagaatiin akka xumuramuu qabu. Ejjennoon mootummaan keenya qabu, geggeessaan keenya qabu bakka olaanaa ture. Kun immoo maalirraa kaagaa odoo geggeessaan cimaa mirgaa faayidaasaa sirritti beekuu baate pirojektiin kun amma kana deemuu hin danda'u. Daftee rifattee dhaabbatta. Kanaaf amma kaasniirra rakkoolee hedduu keessa darbe, dhibbaalee hedduu keessa darbe, baroota hedduu darban keessatti jechuudha. Ammas darbee numa jira. Garuu san hundi bira darbee tarbaayinata akka lama sadeechaa amma anniisa maddisiisuu jalqabeera. Hidhna haaromsa guddichaa kun. Kanaaf maal agarsiisa? Hiikoo maal qaba? Okay. Egaa tarbaayinariin waliigala maddisiisama jedhamee yaadamu tarbaayinarii 13 gurguddaan kun gaafa jedhutu meegaawaatii 5200 oliidha. Warri beektu waan ta'eef. So humni amma rakkoo keessa dhaabbannee maddisiisaa jirru kun eegoo guddaa qaba. Uummata biyya keenyaatiifis warra ollaa keenyaafis. Warra biyyoota of hin danda'an hin fixanii humna isaanii kamiin jedhanii nutti qoosaa turaniif hiikoo guddaa qaba. Akka hojjennee agarsiisuu dandeenyu qabatamaan agarsiisni jira jechaadha. Hin dandeenya ilaalchi jedhu. Ilaalchi dhiibbaa jiru kana keessa baanee humna kana maddisiisuu akka dandeenyu qabatamaan agarsiisni jira. Inni kun seenaa guddaadha. Lammaffamoo hiikoo guddaa qaba jechaadha. Siyaasa keessattuu biyyoota aggaammii nurratti taasisaa ture. Inni kan biraa uummata biyya keenyaatiif waan yaadni sana bira ga'uu akka dandeenyu, lammii isheetiin biyyi tokko misoomuu akka dandeessu, dinagdeen biyya tokkoo lammii isaatiin utubamuu akka danda'u, hidhee haaromsaa kun yoo dhume immoo geeninni dinagdee biyyaa keessatti taphatuuf hiikoo guddaa qaba uummata biyya keenyaatiif. Uummanni keenyas immoo kana sirriitti beeka. Ijoollee irraa calqabee hanga nama guddaatti hiikoon inni qabu dinagdee keessatti, siyaasa keessatti, birmadummaa biyyaa keessatti geeninni qabu olaanaa akka ta'e sirriitti kan agarsiisu, kan qabatamaadhaanis agarsiise. Gaafa xumuramu immoo hiikoon inni qabu gaafa. Kanaa ol gaafa xumurarra immoo geessu immoo fee gammachuun uummataa warri alaas dagaagaa biyyi kun akkuma jettu jirti sadarkaa jedhurra nu geessisa waan ta'eef hiikoo guddaa qaba biyya keenyaaf. Gaaffin kun ni taanu inni haaromsa guddichaa kun sadarkaa kanarra akka ga'uuf kutannoon hoggansaa baay'ee mul'atee ture. Caalmatti kan kaasnu ministeera muummee Dr. Abiyyi. Isaaniin alatti immoo hooggantoota naannoo kanarratti hojjetan akkasumas immoo hirmaannaa uummataa akka inni cimu keessatti immoo kan keessanis gaheen guddaan jira. Kanaaf kutannoon hooggansaa, hordoffiin hooggansaa, ijaarsi hidhaaromsa guddicha Itoophiyaa kanarratti mul'ate kun warreen kaaniif ergaa akkamii dabarsaa? Egaa akkuma ati jettee. Biyyi tokkos guddinni dinagdee biyya tokkos
geen ummata akkuma jirutti ta'e geegeggeessa bakka olaanaa qaba. Geggeessaan cimaa mul'ata qabu, kaka'umsa qabu, kutannoo qabu, jiraannan waan yaadde bira ga'uuf wanti si rakkisu hin jiru. Kuni rakkoon guddaas waggoteewwan dheeraa piroojektiin kun lafarraa harkifatu ta'es hoggansi naannoo sanatti kenname kutannoon ture. Sirni ittiin hogganamaa ture rakkoo guddaa keessa ture. Maaliif hin beekamaa waan ta'eef. Kanaaf muummichi ministeeraa keenya gaafa gara aangootti dhufan uummata biyya keenyaaf paarlaamaadhaaf yeroo waa dagalan piroojektii haaromsa guddichaa qalbiin uummataarra jiru maallaqni uummataatiin calqabame xumursisnee hojjennee gaaffii keessan fedhii keessan akka deebisuu danda'an Dr. Abiy Ahmed muummichi ministeeraa keenya uummata Itoophiyaatiif waa dagalanii jira. Tarkaanfiiwwan sirreeffamaa geggeessaan jijjiiramaa fudhate keessa inni jalqabaa hidha haaromsa guddichaati. Hidha haaromsa guddichaa muummichi ministeeraa keenya akkuma aangootti dhufan ji'a tokkotti hin turre. Dursa hidha haaromsaati kan dhaqan. Bakka hidha haaromsichaa dhaqanitti rakkoonsaa maal akka ture? Sadarkaan irra jiru. Maalinni rakkoon kan jiru? Dursa xiinxalli geggeeffame piroojektii hidha haaromsa guddichaati. Maaliif qalbii uummataatu bira jira waan ta'eef, qalbiin biyyoota ollaas nurra jira waan ta'eef, akshiniin yookiin tarkaanfiiwwan guddaa muummichi ministeeraa keenya fudhatan hidha haaromsaati jechaadha. Hojii kana qaamaan ta'anii gabaas kan fudhatan odoo hin ta'in baraasan keessatti yeroo yeroo dhaqaa ilaalaa bakki fooyya'uu qabu, bakki sirraa'uu qabu, bakka inni taa'uu qabu, injiineroonni bebbeekamu. Biyya keessaaf alaa akka itti hirmaatan kana ala akkaataa kamiin akka deemuu danda'u hoggansi sirni deeggarsaa fi hordoffii taasifamaa ture cimaa ture. Oduu akkasitti hojjetamuu baate hin gahamu bakka kana. Sababni isaas zim jenneedhuma yeroo duras waggaa amma 2011 dhufame sun 2007 dhumamu 2011 dhufe sun sirni deeggarsaa waan hin qabamne. Itti gaafatamummaa waan hin jiraanne. Fedhii jira malee teeknika ittiin hoogganamu alnabbaran. Hin qabnu turre. Emotionaalii jecha. Hidha ijaarraa kana goona hidha kana wajjin maaltu deema? Kamitti hojjetama? Kam ta'a sirna hordofii deeggarsisaa? Qulqullinni isaa akkamitti eegama? Sadarkaan isaa akkamitti eegama kan jedhu hin turre jecha. Isaan boodagaa bara baran 2011 laalamee 2012 bishaan marsaa takkaffaa guunnee jechaadha. Halkanii guyyaa hojjetame. Kanarraa ga'een achitti hojjetamaa ture keessattuu hoggansi muummichi ministeeraa keenya kennan hiikoo guddaa piroojektiin kun akka qabaatu piroojektiin ijaaramaa jiru kana keessattis maandisa ta'anii hoggansa ta'anii sadarkaa kanaan ga'uun aarsaan ijatti kaffalame guddaadha. Xaaranii yaadanii malee xaariin isaanii sun yaaddoon isaan qaban sun hunda san bira darbe milkaa'ina guddaa ga'uu isaaniitiif keessattuu muummichi ministeeraa keenya ga'ee olaanaa qabu jechaadha. Kana malee geggeessaan sadarkaa sadarkaan jiru. Piroojekticha warra hoogganuurraa calqabe. Kanaaf geggeessaan naannolee hojiin kun akka xumuramuu qabu, hojiin kun akka hojjetamuu qabu, halkanii guyyaa waan hojjetamuu qabu, kutannoon keessattuu naannoon keenya. Uummanni bal'aa nu bira jira. Naannoo guddaadha. Hidha haaromsaa kana utubu keessatti immoo ga'ee guddaa katabatuuf geggeessaan sadarkaa sadarkaan jiru ga'ee olaanaa qabaa ture. Maal jechuu barbaadanii walitti qabaan mana maree hidha haaromsichaa federaal irratti tana muummicha ministeeraan hoogganama. Sadarkaa naannootti immoo tana pirezidaantiin hoogganama. Manneen maree seektaroonni gurguddoo hojiin kun isaan laallatan mana mareedha, koriyyuu raawwachiistuudha. Isaanis sadarkaa godinaa irratti mana maree jira, koriyyuu raawwachiistuu jira. Bulchaa fi kantiibaan kan hoogganamu.
gandas anas ogaraktu bulcha ana gandas gafaraktu bulchole wan ganda fi hawas bakabota hawasatin hogana maicha mallakni billion allakawum kun kutanno gege sanke qab projectichi tintu muramu dando hormanna hummatasan balina mobilize gochu agenda hummatafti isu hummaticha katanittin hermatu guya guyan sadarka projectichi rejo hawasawu bachisa hummatichimo deggers tasisu cime yakattifuf yero yero dan hawas billionan milena ibatako qol hermachis ummata nano kenya tisuduftu ummata gara milena jata mato aski satti qoda gudda fudate jiraje kuni malagar sisa gain gikisan baga kanati qaw barabaran barabaran mai deger sa mallaqatin humnan bekumsan conservation in tasifamatur ugansi bakawla naqaw wantif gara anugana makumajrutite ummata balla bratti musike kanjirmo project kanatu mursi sudaf gene ni tabachatur ge olana dejechun hindanda kanaf geheni ugansa akumajel qabakas gara hangegedi kesmatu oji kidarum sugudji etiopia ret wanchimif wansrito jetamif sadaka gari rakole heddu dibahiddu kesa dabarre ilaalcha gari biye kenya jijire asger hojini ordofif kasmas hojini ordofif kasmas hojini hoji kan yokin projecti kan tumursi suf hogens sarakan sarakan jurukun tasise hojuwan projecti kan nembro hojuwan miso ma kan nembro tif erga kamidabarsa gafin kosan ekai akuma duratika saturre projectin hidarumsa dinagde biyekenya def ge gudda qabanye denjira projecti burgutto ste projecti kamu hujjechuna kadandam hidarumsa guddicha igisso kenya sadarka sadarkan jiruf mutanno te ejira projecti gudda manakana kanu jettu te projecti kanam boda hujjettu challenging qabulle jechu banete ilalchin danda ma jedam kun gigisa kenya brat huma mejira mal kaso barbadeni ro baye gigisu ma kana gesetis ro baye utrewante energina gafa ka projecti to karursitu kamiti danda ma mallak njuru gum sijrai wante jedu dursa gafa projecti ko pesu ya do kai sagalana namni dursa ya do kai sagal galma ya de sana buragau frakuta amma garu projecti hino jenna jedamu hujjechu ka dandeng agar sisnejer toku projecti hidarum sagudichati lamafa projecti wanjit itanse gurgura ujiwan gurguduwan hujjataman kun projecti gurgudda hujjechu ka dandeng yero gababa kiset hidarum sako waga afuri always jechu ndana wagashan tanandura no jesan yanno saatu kumale so wagashan gezet projecti wagame kafitu tijaro kadani marke lama fa kumani gorgora sinjecha ture wanci sinjecha ture sa alalak jennesan hunt hujjeta majru kun projecti gurgudda ka hujjechu dande agar sisne so isa ala projecti of hudonte one hujjechu dandeñu biya kana kisati qabata ma nagar sisne jer projecting kala to kunit akuma jiruti te manen bishan de badiya ke sato jamul dandiwan hojeta manjuru kun kun projecti wan gurgudda da manen barnota hospital de hojeta majuru malu hojeta majuru kun akaduri wan matikko jarte debitu mate wan maqaqa wan ummata tajajilu dando ogoti wan shanan kana kisati raji hojeta jera gafi ko satumura inna rumsa kudish etiopia ergejel qabira kase hanga walin marita sinu kanat gamaddadhatin degers tasfama jiras turiras ammas degersi tasfam hanga hinarum sa gudji etiopia tumurame ebifamuch etufuqa aidetiyad kanaf
deegarsi kun akka cimuuf gama boondiinis gama arjooma maallaqaatiinis akkasumas immoo ga'ee kunuunsa ashaara magariisaa waliin wal qabates lammiileen biyya keessa isaa ta'u kan biyya alaa jiraniif maal dhaamtuuf? Uummata keenyarraa kan eegamu amma piroojektiin kun xumuramutti deeggarsi kaleessa calqabe cimeetti fufuu qaba. Hanga uumamee xumura irra jedhamutti maallaqa gaafataa jechaadha. Bajeta gaafataa waan ta'eef uma kaleessas taasifamaa ture humni piroojektii kana xumursisus hirmaannaa uummataa waan ta'eef uummanni keenya karaa tokkoon bittaa boondiin harjooman jalqabame kun baranas cimeetti fufuu qaba jechaadha. Nutis akkasumatti karoorsinee jirra uummata keenya wajjin kan mootummaa naannoo Oromiyaatti oolredii mobilaayizeeshiniin biyya keessaa fi biyya alaa bal'inaan akka hojjetamu maallaqni akka nu barbaachisu bajannees waan nu barbaachisuuf karoorfamee jira waan ta'eef akka biyyaattis kanumatu qabamee jira. Naannolee hunda wajjiniinis hojiin kun akka hojjetamu karoorfamee itti deemamaa jira waan ta'eef inni kun cimeetti fufaa jechaadha. Kanaaf uummanni keenya akkuma kaleessaa karaa tokkoon piroojekticha xumursisuuf gumaacha kaleessa calqabe san cimeetti fufuu qaba. Inni kaan waa'een ashaara magariisaa. Hojiin ashaara magariisaa biqiltuun dhaabbatu kun ga'ee guddaa qaba jechaa jirra. Ammas uummanni keenya akkuma kaleessaa jalqabe hojii ashaara magariisaas hojii deeggarsa maallaqaanis alaaf keessa jiru uummanni keenya asirratti tumsa isaarraa eegamu taasisu akka qabu waan calqabne kanammoo xumurree kan itti gammachuu keenya ibsinu kan itti injifannoo keenya itti lakkoofnu biyya keenya biyya dinagdeedhaan badhaadhe gochuuf mul'ata badhaadhinaa itti milkeessinu rabbi akka nu taasisu abdii guddaa qabna. Uummanni keenyas kanarratti ga'ee guddaa qaba waan ta'eef ammas cimee akka fufu carraa kanaan uummata keenyaaf waamicha koo dabarsuun barbaada. Addee Qonjiit Baqqalaa, marii bareedaa, marii bal'aa waan waliin taasifneef ammas irra deebee maqaa hordoftoota keenyaatiin ulfaadhaa galatoomaas ni jira. Isinis galatooma turtii gaarii irra turre waan baay'ee mari'anne galatoomaas. Kabajamtoota hordoftoota keenyaam qophiin addaa dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa waliin wal qabatee isiniif dhiyeessine kana fakkaata. Isin jalqabaa kaasanii hanga ammaatti hanga xumura qophichaatti nu waliin waan turtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jennaam. Qophiileen keenyaaf itti fufuu turtii gaarii.